tentative ointment damai Pasifik biar Australia rise ni darbula damai ointment Pasifik akuma damaiwan ointment bro ardiwan gara-gara kes jeranit RDB ujarudan kopi lima kapsul romo awas mal di negara ia fatan tamsa sudah kopi satu mulai jera halu makanan hal amma Oromia kes dima jururat abuti amanta lama mari fitni di sini jera kopi ken orde fajen. Akam jirtan daawwattoota OMN sagantaa har'aa keessatti abbootii amantii lama waliin haala ammoo Oromiyaa keessatti deemaa jiru mari'achuudhaaf qopheessine isin dhiyeessina hanga dhuma sagantaa ta'inna akkan waliin turtan isin affeerra. Abbootiin amantaa lameen marii tanarraa akka qooda fudhatan affeerre namoota kibba baha Oromiyaatti dhalatanii yeroo ammaatiif Melbourne Australia keessa jiraatu. Isaanis luba Taaddasee Jaarraatii fi Sheekh Hamzaa Umarii. Gara teeknikaatiin yaadataa lammuu duubaa qindeessaa jira aan Shangalee Aliiti. Ajjecha artist Haacaaluu Hundeessaa booda Oromiyaa keessatti rakkoo adda addaa deemaa jira. Egaa guyyaa Haacaaluun du'e eegalee hanga amma uummanni Oromoodha miira gaddaa keessa jiranii namoota hedduu himimmaanillee irraan qorre. Asumaan carraa kanatti fayyadamuudhaan du'a Haacaaluu gadda qaban akka calaqqeeffatanii fi maatii isaatiif jajjabina rabbi akka kennu luba Taaddasaa Jaarraa fi Sheekh Hamzaa Umar affeeree achiin gara marii teenyaatti dabarra. Luba Taaddasaa irraa eegallu. Galatooma duraan dursee affeerraa kana waan nu gootaniif galatooma ulfaadhaa isiniin jira. Akkuma namni martuu quba qabu wanna biyya keenya keessa deemaa jiru quba qabna. Duraan durseeti akkuma ati jetteeyyuu haga obboleessi keenya Haacaaluun hara baafate irraa qabee rakkoon guddatee akka deeme qarallee rakkoon hunduma jiru amma baay'atee akka deeme hin agarraa yoo achiillee qaamaan hin jiraanne qilleensa irraa waan deemu argina hin dhageenyaa. Duraan dursee kan jedhanii maatii obbo Haacaaluu waan isaan akka gargaaru isaan akka jajjabeessu obsa akka kennuu fi karaa kiyya itti aanseeti uummata Oromoo uummata isaa uummata isa jaallatu uummata Oromoo qaama haga ammaatti raafame waliin bo'u kana waan obsaaf jajjabeenna isaaniillee haa kennu jedha. Fayyata Sheekh Hamza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوران درس نافيرو كيساني باي سنجلة وفتلا اسم كوبيسيتون وإن أمي أسدتو دي بتاني أرغمتاني حد دعمو ندبسو كيساني في واي biyya keenyaatii fi nullee as keessatti biyya kana keessa biyya alaa keessa darfuura keessa kan jirru kanumaa deebitanii har'a nu dubbisuu keessanii fi baay'ee galatoomaa galanni keessan bilisummaa Oromoo haa ta'u isinii jedha. Kanumatti aansee onneemmi har'a ammoo nu gaafattanii kanarratti kaasu dabarsuu miti. Onneemmi jechuun osoo nu duwwaa hin jedhiin akka uummanni Oromoo gurraa fi ija Oromoo kan jedhame sun akkasi dhugaadha. Har'a waa hedduu keessa gadda keessa jirra. Gaddi nu keessa jirru tokkoffaa Haacaaluu Hundeessaa Haacaaluu Wallisaa hin jennu argitee qabsaawaa yookaan sabboonaa yookaan argitee gaachena uummata Oromoo ONM fi yookaan aktiivota warra akka Jowaar Mohaammed faa waliin namoota biraallee keessaa waliin jiran irratti namni qabsoo tana dura dhaabbatee osoo argitee walitti wayyaaneen akkasitti hagaajii isii gadi dhiiftee rasaasaan waan silaa meeshaa baraaka jedhamuun akkasitti nama ajjeesaa jirtu nafsee ofii uummata Oromootiif jecha qabsoo Oromootiif jecha dura dhaabbatee nama of kenneetiniin qabsoo Oromoo akka isiin arattiiloo yookaan
ilo afrofi akasentu isan dura dabate ittin gerrarefi ittin weddisefi ummata oromolle onnechise isa isarratti tiyafatani argite gafif debitika watika tokko argite tama durille namni ittin balale fataa oloka inni gafsan gede ondemi irratti godami jecha isanurra ajjesun kenna tafso oromo ijajamso akka isaniti akka isani ilaalamu garu wanni nu gaddinu isanurra do emale tafson tenna waggaadi batakko shantamalle rakate agammati takka sumatti deema jefti garu haacaalun mahatta bakka haacaalu umanni oromo guutum mamat itti abdate tinini bakka buufate nama yo tafsawanni duri argite yoka warri kara akka ali birrafa bakka ali birrafa bakka ali obbo ali shabbofa warra argite sabbonota tafso kana jala kabani wello dana hata wo gerarsana hata wo angara garatini ummata oromo argite kapso oromo ummata oromo le kakasatu rani dinalle nasisatu rani haajalun selanam nikun umri dan bakatokko gaye dadabu hin olu yokani sojiru yadabu hinaku haajalun abdin kenda bakasan noga jede ummata oromo ka herreger artetinin kabu din isarratti tiyafatetini nadda haajalunur raajje sufi haajalu nukessa argite bokachi sodafi ba ekat tabudda tunutti dagama gadda kana argite maati isati fi adabba isa argite hadaman isati fi jolle isa ummat oromo hunda isa gutumat kabiya kesa jirani biya darfora kesa jiranille rabbin isina hasab darsisu obsagutta rabbin isina haken usenin jada wa ofsa umat oromo tifi maati isati finon darab da ken jira kanuma fayata okay sheha garatoma kolega dua acalu ti walqabate rakko biyati khaysa dema jiru khana motumma fi de gartoni isani ibde siyasa kallati injirani gara waliti bu insaman tifi saba wal dabbi saba fa kay sudan yali goda jiru khaysatu nanno arsiti fi balati tiyefanna gudda dema jira akka ubatamutti naannoo kanatti maatii tokko keessa nama amantii kiristaanaa amantii islaamaa waaqeffataalleen dhabamu ta'a dhalatanii waliin jiraatanii so uummanni kun uummata lafeedhaa fi dhiigaan walitti hidhamee baroota dheeraadhaaf nagaan jiraachaa jiru sabaa fi sablammoonni biraalleen haaluma akkasiitiin nagaan uummata oromootti jiraachaa akka turan seenaarraa ni hubanna odeeffannoo adda addaatis ni ibsiti. Warri mootummaa mormoo akka jirutti haalli kuni shirri mootummaan tartee dhiyeeste kun wali bu'iinsa fakkeessan kun uummata naannoo saniisan walitti hammeessuudhaa fi wal ficcisiisuuf kan karoorfame kajaamee dubbatamuu jira. Mee isin akka nama kibba bahaa Oromiyaa dhalatee guddatee aadaa naannoo sanii beekutti wajjin jireenya hawaasa Oromootii fi akkasumas lammiilee biroollee waliin qaba jireenya qunnamtii qabaachaa turan waan keessa beeytaniif haala mootummaan itti ibsu kanarraa isin akkami hubattan haala kana mee yoo muuxannoo isin qabdaniif jireenya isin keessa dabartanii wal qabsiiftanii nu ibsuu dandeessan. Gaariidha shangalee fayyaa tahi kuni waan namarraallee gaafannu miti waan odeeffannu illee miti wanni shirri isaan deemanii ka waayee amantiittiin nama walitti buusuudhaaf ta'an kuni. Kana ufumaa gaacheena godhatanii tiniini ummata oromoo kanaan durallee akkasumatti Mallas Zeedaawiinillee hatta warri akka Hayila Sillaasee fa'allee warri kanaan dura darbanii fakkeenyaaf warri akka Miniliik fa'allee kuni waanuma achirraa as dhufeetiin hin jedhe warri hadda ammoo kanaanillee ummata keenna addaan baasuu fi yookaan ummata keenna waan biraatitti fakkeessanii yookaan addunyaa keessattillee achittillee. Sabab sabaloota sablammootaanillee walitti nama keennaaf buusuudhaaf kan godhan kuni shira dharaati nuti hadda dhugaa yoo dubbanne naannaa nu dhalannee keessatti guddanne keessatti dhalannee guddachuu duwwaa miti an fakkeennaaf kutaa Baalee keessa kunu gammoojjii Baalee irraa qabi achiin dallo keessaan qabi Baalee guutummaa matti qabi asii naga arsiillee achi ba'utti.
nama berkamera leke sedemi arge nama wan hun tawajin turre umadikena qosumat leyo duga dubanne umata oromo le ka kristana ka waqifata ka waqifade ataw man walitti anu kodi undino bitafi mirgan ka walitti anu kon kristana kon islama gara garuma amanti wanto kaintam attawara qomo birate nille attike sajero umata oromo duwadi si qomo biralle saba sablamota attike sajerulle kananille gara garuma guyato komata amanti kajedamu guyato organo dallande ufbeinerra namne walitti goe kanan wallole tokko injo ero undayo shirri motumma ero haila sillase rakabi kabili sillase dakabne kaani dakabe haila sillase da shira itin tatani tin nama kana waldo chi soda fi kanu ma hojjetani argite nuharra ummata oromo ka kristana te fi kawake fata o kanu mata islama muslima yo ukam muslima ka tike se jiro ka tike sat kala te ka tike ta ko batu disi nugafa lola dombere rakamne lola soura rakamne taba sablamota olla ke najiran wajjen qabsaha tinintur hatta bosona ke satille awra walinture takke nayo si kae tininjede kara kibabahatu sota karama gamoji bale kana kara dirre shew sen kanan dagawabe kanani namne erosan ka kristana tay kanan hundi sabe gafa taman addona warra addona warra addona wabe raka jedani dalman harre ummata ken soura dom birkesat lolati ni tureni warre ogano ta karasani amma makase ni daw eron te kosanno fodata isinu yakka beitanitti takken afin kristana nte ummani ken kun nambi ba en kun ka orobo ammo ka kristana te ka romo ka muslima alle so giro takken karaba bahatin balik esta bale bahayo jete karasani kawitasan ogana walil lolle tini wajin ummata ke nawal inta patay dal man harre nirti gafata war addona wa la gawabe kanadra dal man harre ay akasumat garama iha gara ihuma bale kana kambi san jadani amma tinga bro fakke fa dal ko dan kana war sidama sidama hatta nanno tani ban kana kesa nam ni gafsan so kristana in argite kristana ortodoxida bettera bollo namni gerani namo merta ke nawlin abate wajilolati nin ture agagafa umati tagagafa tawran sun abat tutiti namo jin abat fakkena ka oromo isi sin detto ke ya akasumati te anse gafa lola sauralle walda amanel dubala nama gerani sinis kein beitan amma yo jaram makasi ni tay laman san kambei netate walda amanel dubala nama sidama kessa waranagara kuma kudani le ka taw taw awajjen jira erosan ogana waiti na sani katoran kaka abdullah kana mo fa kama tajin arwa ko gutu kabra le bae tujra nama kana ibra makasi ni rahun dandahu kanar rani gafa inne har kana sabot nan sabot har ka kenna te jede gafa war kan chapsine anati jira wajjen bakato ko ko banna rashin ne kasila kam akamoto matirti kama kina nudufu miti wani no nyan wani no doini lo no manu kam nu rakalanna gafa warani warra muslima nama dibbala dibba sadi o kan dibba fortahe o kan dibba shantamatay yo sanga lo ne kalani yo la makalan sadi kalani warra kristana ti fille to male sawala to male sare takka kristani leva etiti mirgoloni yo sambira tay sanga lo ne undi ken nyata le dogati le keda oda fero malle yote akkasumat sawra ke salle walinto ne guya tokko maqaman titi walinto ine waldamane dubala ke sin beitan yo makana du eti min jade ga kartari ke satte le biya ga gale eti min jade kana kara kara birati ni umman ni ke na hin beitan ka ho ganon ni ke na kara bahatin ya afasi gara somale so de mani karatti shifton ni somale karatti qabde tinin adjefte tinin jette te rewara sankesa ka isinobe ta wara biralle makada u daba to ka ka magarsa barifa magarsa barina mabale ti dalate tinin gunda te kin dire te dalate tinin ni mishini hada bati ti barate che raha ke umbar sitti kara tinne de murti tena isa undi kesa no imbe ita
Gabni kun achumatti dhalate achuma guddate kiristaana abbaan isaa kiristaana haati isaa kiristaana maatiin isaanii hunda isaa kiristaana kanarraan nama qabsoo jalqabarraa jalqabee haga dhumaatitti nafsee isaatti wareegamutti osoo dashoodhaaf deeman seenaan sun kan namni hunduu beeku maqaa amantiitiin gaafa addaan baasuudhaa fi warri shiftoota isin warri kiristaanaa achi bahaa warri musliimaa achi bahaa jiraniitiin hin jedhani. Nuti oromoo wanni amantiin addaan nuun baasu yoo baanee jiraanne wajjiin jiraanna yoo duune waliin jiraanna ka jedhan irratti san irratti wareegaman qabsoo kenna keessattiillee sadarkaa hagasii qabnaa haalli jireenya naannoollee kana fokkaata guyyaa tokko magaalaa keessa tahee baadiyaa keessa tahee kiristaanat jiraa musliimatu jiraa waaqeffatatu jiraa haga ammaatitti haga har'a gahutti. Kiraamni isin jettan kana hunda an amma biyyatti ganamaa qalqala bilbilaa yoon bilbilee jedhu sheekota hunda isaa fuudhanii ka waan tokko irraa hin qabne ilmii barsiisa ka nagaa waa barsiisa kana hunda isaa fuudhanii hidhatti guuraa ba'an. Gaafa Hayile Sillaasee ani san keessa warra abbaan kiyya nama hidhame keessaa tokko akka Haaji Aadam Saaddoo fa'a warra akka Fitiraarii Abubakar Dargaa fa'a warra akka Huseen Aloo fa'a. Argitee namoota baay'eedha gara nama 41 ka ta'u warra sarraagaa warri beekullee hatta milboonni kana keessallee jira warra kana keessa warra akka Usmaan Imaamaa fa'a warra Dirree Shehu Seena Usmaan Imaamaa kuni warra kana shiftaa yookaan jedhanii yookaan kuluba jedhanii lola sooraa keessatti maqaan taane nu moggaasaniitiin hin jedhanii nama gaafsan koofiyaa godhattee deemuu fi nama amaamaa maratee deemeetiin hin jedhu. Maqaa haajotee maqaa haajii jedhu saniin nama koofiyaa godhatuu fi nama amaamaa godhatu shirri isaanii yeroo sanirraa kataxame jechuuf isiniin jedha seenaa jira sanii muufii miti yoo magaalaa dhaquan haajonni kenna yookaan namni kenna xabiyaan akkuma isin beektan koofiyaa fi amaamaa godhata amaamaa gilaadii fardaa jala kaahatee koofiyaa kiisii godhatee akkasidha shirri kun duruba irraa xaxamaa dhufe har'allee sanuma taheetiniin akkasi biyya keessaa deemsaa jiranii. Naannaa nu dhalannetti fi naannaa nu keessa socho'aa turretti illee gara qabsootiin ta'ee haga jireenyaatiin illee achi keessa jiraanni ta'ee namni amantiidhaan addaan wal baasu nyaataaf dhugaatii irratti yoo gurra'achuuf loon duwwaa gurra'achuuf addaan baane achitti baane ka islaamni gurra islaamni nyaatu ka kiristaanni gurra kiristaanni nyaatu yoo ta'e achitti wanni biraa wanni tokko garaagarummaan kennan jiru kanuma gabaabamatti. Hedduu fayyadaa sheekaa. Fakkeenya babbareedaa dulu haftanii naannoo Arsii keessatti 60 fi 60 illee uummanni Oromoo kiristaanaa fi islaamni walitti dhufanii waliin qalatanii illee nyaatanii seenaa bal'aa jira san illee booda tuttuminaan mari'anna. Mee gara lubata addasaa dabarame ammaan ta'a lubata addasaa mee muuxannoo keessa irraa amma sheenii nu ibsanii jiranii hanqee irraas mee maal hubannoo nu kan nu dandeessu. Galatoo duraan durseeti ka jechoo barbaadu waan dhugaa nu haa dubbisu. Waan dhugaa ta'e yookiin waan lafa jiru hojjaa waan beenu irraa qaana malee wanti dubbii ho'isu yookiin qaaqan jirre qaaqu hin jiru. Kan jechoo barbaadu haala warri uummanni keenya akka kiristaanaa fi islaamaa itti jiraatu oduu hin jenneen duratti wanti an jechoo barbaadu obboleessi keenya kan uummanni jaalatu Hacaaluun Hindarbee. Inna nafsee isaa darbitee du'e asitti nafsee hagamtu dhumate. Waaqa biratti nafseen tokkotti waliin taftu. Akka dhageenyutti 20 dhumateera achiis. Sanii alatti nafsee fixaan nafsee biratti gisee dhufte nafseen nugusaatii fi nafseen mucaa daa'ima diqqaa tokko nafsee tokko waaqa biratti. Maafii oomishinu argitanii nuunuunyu namni nuuju. Qixxeetti uumeera jechuu haa. Ka taa'amu kuni ka balaaleffatamu qabu daguu ta'ee beekaa ta'ee dhimma kamiifuu galteen hin galtee galteen obboleessa keenya Caaluu Dabarsanii ajjeefame du'e. Achiin irraa qabatee angaafii kanatti ta'e maaf nafseen biraa baate? Yoo qoree nu nama waraamte bilaalatti fudhaniiti karaa irraa darbuu fi namni gad jedhee fuudhee karaa irraa darba qoreetu kan nama waraantu jechuudha. Kan namni nama irraa du'ee namni xooxa'ee wacu waan seenaa mataa kanarraa. Kuni yoo dhugama irraa ilaalleetiin jennu
namni sanni waliin jira ummanni biyya tokko ka waliin jiraachoo halchu ka akka biyyaatiin waliin deemnalle jedhu dhaadhessaa qaaqamurra haala namni tokko dallanee waan itti galeef qaaqurra maaf dallanteen gaafii ta'eef deebi'een ammoo nafseen na jalaa du'ee foontu narraa citee dhiigatu jigee jedhee giseen ilaaleffatee boo'u ayi inni siin geenne ammallee ho'u jedhaati. Namoonni amma quxurii lakkaa'amu kan isin martuun keenya dhageenyu kana darbuu hin qabu. Maafi namni jiruu fafoo yoo waliin deemuuf ta'e jechaan gochaan waliin hubu. Qajeelatti hubannoo laalamataa fi yookiin gaddisa nama biraa dhageettii kennuu fi barbaachisa. Kana inni jedhu istili. Ittuma fuufeeti ilqiitiin yookiin dhuma nama fixuun nafsee baasuun tumuun hidhaan maaf argame kan jedhu akka dhalataa biyya saniitiitti maaf makuun deema kan jedhu gaafii guddaadhu gaddisa guddaa dhagama akka nama tokkootiitti. Gara uummata keenyaa jireenya uummata keenyaa yoo laallee itti dhufnee dhugaa irraa dubbadhu uummanni keenya kun safuu qaba jedheera. Uummata beeka, uummata waa hubatu, uummata waa hammatu. Qabalee ani itti guddadhetti, naannoo an qabalee itti guddadhetti mana dhibbaa, namni sabni Tigiree callaa, sabni Tigiree callaan mana dhibbaata, mana dhibbaa, amilii dhibbaa. Amaarri hagasillee yoo hin geenne baay'ee. Guraageen, Sumaalee, Guraageen. Walaaltaan sabni kamiyyuu haa diqqaatu jira naannoo isa keessa. Badhifateeti ollaa ollatti mana wal biratti ijaarratee maasaa daangeffatee wali qotata. Kuni dhugaa jira. Kan beeku jechuudha. Ennaa jireenya waliin jiraatu kana uummata waliin jigee nyaatee waliin dhugu. Uummata. Idirii du'aa jireenna waliin qabu. Waan biraa waliin qaaquu kanarraa. Hennaan achi jiru wanti lafa jiraa baraan achi jiraa hadhaa leessanuma dhagaa haaluma sanii irraa beekamale waan biraa waan amma dubbatamu kanarraa akka nama tokkootitti maatii qabaa baay'ee maatiin kiyya. Kan amma kiristaana. Maatiin kiyya moo islaama. Hangamni kiyya islaama abbaan kiyya islaama hangafnoonni kiyya islaama gara abbaan kiyya gara nama ijoollee 20 kana oli qaba. Kanneen keessa muraasaani kiristaana warri ta'een anaa fi nama muraasa kuwwan kiristaanuma islaamuma malee waliin jiraataa wamaa rakkoon akka tokkollee wanni amma qaqqabu kuni hafuuraaf yookiin jechaaf yaada biyya biraa irraa dhageenyu. Amma ganaa deebifamee ennaa Chicago waan dhugaa lafa hin jirre takka akka taate jedhee fudhadhaanii. Ennaa waliin jiraatu dhugama irraa akkuma qara jedhe wanni kun islaamaan jedheeti wanti akkasii sunni kun kiristaanaa jedhee wanti wal tuffiin wal diqqeessuun hin jiru kun loojikii hin jirre. Ilmi haadhaa kiyya ani ilma haadhaa kiyya maal jedhee diqqeessa. Duraan dursinee kan beekuun nurra jiru. Dhugaan namni uummanni keenyallee namni biraallee kan uummata keenyattu waan kanneen dubbatu waan kanneen xureessu yookiin balleessuuf irraa dubbatu uummanni keenya beeyin beeka. Uummanni keenya amantiin anama fakkeenyaaf akkuma isiniin jedhu kiristaana islaamarraa dhaladhan kiristaanarraa miti filannoo kiyyaan jijjiiradhe jechuudha. Ennaa namni tokko islaama ta'e eenyu natti isaati miti sunee amantii isaati malee. Namni ennaa uumameeru nama ta'ee uumameera. Dhiiga ta'ee uumameera. Oromoo ta'ee yoo dhalate Oromoo ta'ee dhalate jechuudha. Hin jijjiiratu jechuudha. Kennaa kamiyyuu yoo barbaadellee hin jijjiiratu. Faaktii jiru kanneen hubannoo nurra jira. Daba hujuu fi seenaa biraa uumnee qaaquu irra. Riyaalitii maali kan jedhu rakkaa? Argitanii? Islaama ta'een dhalanne namichi
kiristaana ta'ee hin dhalanne namichi uummanni keenya jechuudha. Namni kuni uummata keenyuun illee yoo ta'e eessumatti illee Oromoo ta'e Oromoo ta'ee dhalate, Amaara ta'e Amaara yoo ta'e Amaara ta'ee dhalate, isaani Amaara ta'ee Islaama ta'uu mala, kiristaana ta'uu mala, kan biraallee ta'uu mala. Amantii waan hin jijjiiramtu anaadha kiristaana kunoo isiniin jedhaara. Gizee biraatti Islaama ta'uu hin danda'an filannoo kiyya. Garuu kan jijjiiradhee hin dandeenye yoo jiraate eenyummaa kiyya. Namni warri uummanni keenya hagas hubataa jechuudha. Adda wanti obboleessi kiyya Islaama ta'eef yookaan kiristaana ta'eef obboleessi kiyya na ajjeesuuf na balleessuuf amantii natti fiiguuf takkaallee hin jiru. Unlogic. Realistic miti kun. Dhugaa irraa ka fagaa. Kanarra qaba. Aadaa nu qabnullee miti. Waan uummanni keenya qabullee miti. Abaduma wanti waan amantii hin jijjiiramti jedhee kaasee walitti hidhamee dhiigaan walit jira namni kun. Kasama biraallee amantii gonni jedhu waan hin jirre barreeffamaa lafarratti. Argitanii eessa wal fideeti amantii ilma abbaa kiyya jedhuudha amantii isaa kana jedhee. Isa balleessuuf fiiga. Ilma haadhaa kiyya balleessuuf fiiga. Abbeera kiyya balleessuuf fiiga. Isaan na balleessuuf fiigan ijoollee kiyya balleessuuf fiigan jechuu. Kuni wanna dhugaa irraa fagaate. Wanna dhugaa irraa dhugaa lafarra hin jirre. Kamiyyuu hinnaa kamiyyuu hin fudhatamu. Kanaafi wanni hangabaabsee jedhu yoo jiraate uummanni duris illee wal uummattee amantii kana oduu hin jenne warra waliin nyaatee dhugu. Ammallee warruma waliin nyaatee dhugu. Yoo wanti biraa wanti burjaajessuun seenaan jirretti uumuun maqaa isaa xureessuun irraa kaka'e wanti kunniin uumame malee riyaalitii lafa jiru miti kan jedhu galatoo. Hedduu fayyaa ta'a sillachuutu ibsa bal'aa nu kennitanii. Bareeda. So amma akka fakkeenya gaariidha amma haati nuuf ibsitee maatiin reefu haasawa keessa kaafne maatii tokko keessa islaamaa fi kiristaana irraa dhalachuun akkasuma waaqeffataallee. Dhalachuun akka jiru akka fakkeenyaa kaafne ture. Ati ma fakkeenya nama jirudha amma ati muuxannoo keetirraa nu dubbachaa jirta. So yoo hawaasni naannoo san bal'ina kan nagaan akkana waliin jiraatu taate reefu Sheekh Hamzaanis tuqee ture mootummaan Itoophiyaa dabraa fi dhufaan minilik illee dhaqabne jedhee ture. Garuu Haayile Sillaasee irraa hanga ammaa warri jiru siyaasa caalaa uummata keenya amantiidhaa fi naannoon adda qoqqoodanii walirra bobbaasuudhaaf yaalii adda addaa goramee itti milkooyne. Amma muuxannoo keessatti waan bareeda nu himte maaliif naannoo Arsii fi Baalirratti xiyyeeffatame isiniif fakkaata amantiidhaan nama kanaan namaa wal dhabe jedhanii ololli amma deemaa jiru kun yoo dhugaan lafarra jiru kan hin taane ta'e. Maaliif namoota walitti buusanii nagaa jiru kana booreessuudhaaf yaaliin godhame isiniif fakkaata? Mee obbo Taaddasa ammattiin deebi'a achi booda Sheekh Hamzaatti deebina. Ishee galatu. Addooloojii namni deemuun tooftaa yookiin ammoo tooftuffateeti mootummaa ta'ee qaama mootummaallee ta'ee eenyuun illee yoo ta'ee kan deemuun kana fakkeenyaaf karama nama yookiin walitti buusaniiti. Lola tokko uumanii xiyyeeffannaa wanni kana kataabuurra maalirraa yoo ta'u wanni akkanaa xaamarra yoo jedhirraa yoo dubbadheeti nyaadhe. Uummatuma waliin nyaatee dhugu uummatuma tokko ta'ee jiraatu kan uummatuma yookiin dhiibbaa irra ga'u afaan tokkoon jaalala tokkoon jecha tokkoon balaaleffatu tokko ta'ee deemu kana. Burjaajessanii garaagarummaa duddaa garaa godhanii adda adda balleessaniiti. Humna isaatiif jecha isaa iyyata isaa kana laamshessuu dadhabsiisuu isaanuu wal kaasanii hennaa isaan dachaanii wal qoodanii wal lolanii ergaa ofii qabanii fiixaan baafachuu. Kun maraawwatu duuba jira. Bisaan kana maal turaasa jennaan waan keessa jiraatiyya. Wanti wanna kana maraa seenaa hin jirre uumamee qaqamuuf. Namu mishinii ofii urgee wayii geeffachuu karoora wayii qaba jechuudha. Kanumarraa kaka'e yaadni akkasii sun dhufa malee uummata kanarra rakkoon jiraatee jedhee hin amanu. Maafi haala itti dhalatee ittiin guddate dhiiga ofii ajjeesuuf hin fiigu Oromoo. Irra kufa kabiraatu irra kufa. Kabiraatu
ودو اياني ولين اما مالي ونعم سبب راتو امانتين جديد تكتي لي سبب راتو وفي ولي قرقليت و ان اسلام كان سيقول ان كريستانا كان سيقول اصلا قوليزي يا دمتو تسوما نمت ساني ريبين كنيفي وفي اركسين يعجسو وواسو وفي دو كان مالي يو يتدبيني يعني قباب سيدي ijoni wanda kana duba jiru yota e tokuma ma umani sun kabu jalalu ma umani sun kabu iba ma rafta am kafan to kon duba to kana isa kana lam shesani gargar gorani hunna ni kabu da dabsisu mishini ofi hurge barbadani ngesu wan barbadan goracho ta ana fakkata na karar gut kala tole fayata yo luba tadasa شيخ ما يشني ساسرة تورني دا تيوجرا تمالي في موتو ماني في دقرتوني ساني لولا آمنتي تي جرا جاني دي با سياسا جرو فالا همادا أمتو لي بروس مربادا كرجو متنو تيسن را ريف اللي تتويته تورته لولا تورا خيشة تلي متنو خيشة دورتاني بخاني هدو ميبسته تورته مالي بسرة إيا إفتن سفقات وان نانو سنين تي دا خيشة قدرته دلته نمجالا چو فيبسو دنده سيح جناس Gari da fayata komani fagalada arfi fi vale ratti tiyar pacho chuman devi ani harar gelle ratti tiyar pacho sababa kawa sabam isa umanni nanna kana dogay to bani umanni nanna kana kubatani ba innan mata muslimati iska oro oro moleta e kumare ta dasento kete ninja gari te umata mara tigre Urage, Yokan, Rodorze, Mali, Sabua Sablon, Garagara, Kristana, Leke, Sakubata, Male, by Innan Kajiru, Umata Islamat. Tokofa Islamuma, Manikunikabu, Jibba Islamumara, Kakabani, Toko, Lamafani, Kutakuna Lamani, Hagar, Gelema Katuti, Warak of So Romokana, Jelkabur, Sanija, and Kesa, Toko, Arbita. Gafuma awala mililikure fin dakkab nisini njeli akka sena irra argutti. Gafa dufeti ni mililik biya oromiya sena jade. Tokofa wallo ni nama muslima gara nama kuma yani soddomi hagami katawu naka amantiti wal irratti fite. Atawu san irra liyafani takani kokobanna irratti lati himbe itani. Yokana chike sabawu yokan kristanumma fotachu yokan duu kajeru. Achu marran kabe. Wal loli calanko le, kasan irrati tayet ini ni, cal jadi calanko, sebab ini sa, mana kapso kan anjir ni, kapasya duran abate, kaisanu sudah cise biya sangke sa, sangi sa nille kita kajar uni, cal jadi calanko akasit tayat, gara arsit tayo debine tini anjir ni, arsin uga ada, amanti selama kaba kung wakifat ada, kung kristana, Usama kena tahu, gabsan arsin memilih kendera warga sedeti lole kendera abate, agi salle madesse seratan itu ane nello tu katai, wni erat ke afatani fe arsin nama abso kena kesat dijabin nak kabu, nama mataga dingkabanne, kokok warat abso kena kesat gabsan nille, dirkeidan, yokan beresani yokan ukuban yokan argite armamura anole tv. Harka mura anu le argite unu hundi sa sababin ratti saba kuta kan ratti kod ameti ni jere bi jabin na kabani jabin na isan kaban yo kan anji chine male yo kan anakan go ne male ka din kabam khajer ay male le kan go et ni to ay la silla setti de bi fakken no magasi ken na male yo fakken no le ken na de ay la silla se ni haji sa gradi tarre Balik esa nama sheikh, nama hayu, nama bekam ada hadisah. Hadisah kimfude, kimfine fide. Ati nama bek ada, nama hayu ada, nama ati ageti biya ba arsi waligala. Balik fi arsi kesati rosariti balik dida jalani. Akarusi jalan nama mukasani kuningiru. Karena kesati nama ageti kabuman isit agha. Anapsi waltane biya kana bulchina fakenna fakenna namisnit deresu yoka maka isa adu bivantan. Amanti ke kana gadir isi amanti islama amanti kristana kabatu jadani gafenni dide. Kumsuri kajeramu waga saddeti waga kudalama. Finfinne ke sattik ame gafa chirra bahir ke akasi magdashud dar.
fakkeenyaaf wanni kan hundi isaa ila sillaasee irratti qiyaafatuu fi ummanni arsii fi kabaalee kun yeroo sanitti ummata amantii ofillee qabatanii jedhanii baay'inni kan ummanni islaamaa kan amantii akkasitti qabatee amantiin islaamaa sun amantii kiristaanaatiin akka walintuu hin beekan. Ummanni kiristaanaa oromoo tahee kabiraa tahee achi keessa jiru ummanni amantii islaamaa qabu kun akka ammateetiin ummata san ofitti qabee bulu. Amantiin islaamaa illee hin tuqinaa jedhee wajjituma dur rabbiin kana biyyoota erga irraa qabeetiin yoo gara biraatiin yakki biraa hin jiraatiin akka waliin ollatti waliin jiraatanii fi akka kana ummanni islaamaa qabu hin beekanii sababii kanaa fi ummata kennarratti yeroo sanillee akkasitti qiyaafatan. Sanirraas deebanii hadhallee wanti isaan irratti xiyyeeffataniitiin hin jedhanii fi warra kutaa kana lamaanii yoo ammallee qabnee isaan maqaa yakkinee maqaa yakkaan argite maqaa yakkaan maqaa amantii kanaa yakkinee saba sablammoota achi keessa jiruu fi ummatuma Oromootu akka kiristaana ta'eef waaqeffataa ta'e achi keessaan walitti kaafnee jara wal dhoosifnee kana keessaan ammoo faca arganneetiin isaan cabsuu dandeenya akka jedhaniin wanni kutaa kana lamaanitti ka'anii fi kanuma wanni biraa hin jiru. Hedduu fayyaata galatooma. Gara dhuma sagantaa teenyaa deemaa jirra. Waa qabxii babbareedaa kaaftanii lubni taaddasee wanni jaanii xiyyeeffannaan kun tokkummaa Oromoo laaffii suuratti waan xiyyeeffame kajuu haasanii Sheekh Hamzaanis ammoo naannoo amma xiyyeeffannaan duulama qaballeessii kun irratti hanamee qabsoo naannoo sanii waa biqiltee achitti uummanni qooda qabsoo guddaa qabaniif san seenaa san balleessuudhaan waan wal qabate hajuu qabxii babbareedaa kaaftan. Galatoom hiree yoo naa kennite. Tole. Ani kan jedhu